Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam daawwattoota kabajamtoota jaallattoota kan ko nagaa keessanii jajjabaattu alhamdulillah nagaadha galanni isaa hin badiini. Kamii dalagaan biyyi hojiin wanti hundinuu nagaadhamti alhamdulillah ana biraa bareeduma galanni isaa hin badiini sinin jedha. Mammuutiin misaa hojjechuudha jechuudha. Maaliifan viidiyoo waraabaa hin hojjenne jedheetan sinii wajjin hojjechuudhaaf fi na gargaara ishee na gargaaraa waliin hojjennaa sinin jedha. Nah kamiga insyaallah Ramadan ni guyyaa meeqa dhiyaateera insyaallah. Jajjabaadhaa rabbiin sin haa gargaaru, rabbiin nagaadhaan ittiin sin haa ga'u. Guyyaa 17 qofatti galeera. Shaabaanadhi 13 guyyaa 17 qofatti galeera insyaallah yoo rabbi jedhe rabbiin nagaadhaan achiin nu haa ga'u. Dura bu'aatii gara jajjabaadhaa zikrii godhaa. Maaliif jennaan hojiin Ramadaana keessa baay'ee jabaata. Bareechaati zikrii godhaa rabbiin keessan sin gargaaree jechuudha. Rabbiin sin gargaaree insyaallah giidoo sinii ta'ee soomninis siniif laafii dalagaanis siniif laafii jedhutti jechuudha. Rabbiin kadhadhaan siniin jedha insyaallah. Rabbiin nagumaan achiin nu haa ga'u. Afaan mi'aadhaan nutti dhufuu namallee keessa soomee ittiin rabbii isaatiin wal gahee nama dhugaatti soomee ittiin sawaaba isaa hixifii argatu rabbiin nu haa godhu. Rabbiin nagaadhaan achiin nu haa ga'u siniin jedha insyaallah yoo rabbi jedhe anis yedduu kana sambuusaa kan ji'a tokko waan ani intinii jedhee xaqallalee yaani jedhu jennaan jechuudha. Ramadaana keessa hojii ana qofa waan ta'eedhaaf namni na gargaaru hin jiru. Sitti yoo rabbi jedhe yedduu kana boritti taanitti sambuusaa xaqallaluun jammaran jedha insyaallah. Rabbiin na gargaaru wallaahi danuu waan xaqallaluudhaaf jennaan immoo na yaaddessa gisee tokko jechuudha. Ramadaana keessa immoo hin qaqqabu. Hadda hojjetaa minamni fatrii hojjetaa sambuusa minamni maran hin qaqqabu waan namni na gargaaruuf hin jiru. Namni na gargaaru hin jiru jechuudha. Kanaafuu insyaallah rabbiin achiin nu haa ga'u. Inni giidoo nuuf haa ta'u. Sagaleen kan qommoon ulfaata miti. Ijoollee gaggeessee ka'eetanii immoo ganama mana sisirreesse maal jedhee ka'ee rafiitii bicuu tokko rafeen ka'aa jira. Kanaaf sagaleen kan ulfaatan jedha. Soomnis immoo shaabaanni sinan soomaa jira. Kanaaf egaa dhiifama homa hundaafuyyuu sinuma wajjin taphataataniyyu nyaata hojjedhaaf hadda siinee toostii hojjechuudhaafanii hojii qallaalii dhallee jiru. Hadda gurbichatu midhaan mana kana misaa hadda sana hojjedhaa malee jennaan tinii jedhe garuu anaa qallaaliidha wantichi natti tola. Akkasiin sinii jedha kunoo amma shunkurtiin murataa jira insyaallah. Ramadaana keessa baay'ee jaallatu waan kana siinee toostii baay'ee jaallatu jechuudha. Warri misaa fatrii of qofaa hojjettanu yoo dingata kan hin beekne ta'e akkaataa isaa kunoo sinittan hima jechuudha. Kun
Dajaji sudur dajaji komandan kodi komandan ko yani isa muree shunkurtii wajjin filfil roomii wajjin bakka kana miiccadhee asirratti deebi'a. Kana wajjin intini jedhama bakka kana xabbasnee jechuudha. Yedduu lamaan siin daabbocha jechuudha toosticha bakka daarii isaarraa kukkutamee jechuudha. Sin agarsiisa hundumayyuu yoo namni hin beekne jiraate Ramadana keessatti yoo jarri biyya suudii kana qabicha jechuudha. Waama ta'e bakka wanti ta'e hojjetamee jechuudha. Miicin ka'e biyya suudii kana keessatti jechuudha. Nyaanni bakka bareechee danatee haynataadhaan haynataa kudhan meeqa shittaa intiniitii jennaan barriin cufeen jedha. Shittaa shunkurtii waan arge mana keessa kaa'aa jedheetan barrii kushiinaa gadi qabadheetan ijoolleen mana barumsaati sa'aatii 12tti dhufti takkatu hojjedhee eega jedheetan kun filfil roomii kanaa wajjin shunkurtiidhuma bultanii qallaadha wantichi siinii toostiin kun qoyyaa inshaallah sin agarsiisa amma. Xabbashaa irratti jechuudha. Kanas filfil roomiis muree bakka jechuudha. Dajaajichas muree xabbasee bakka daanqoo walitti xaxabbafamee akka sanaan booda toosticha daarii sammuu muree siinii keessa nannaqaa jechuudha. Achiin daanqoo kana hedduu lamaanitti naqaa achii ka'ee ammas daabboodhuma muramaa isaa jechuudha. Yaani murama daarii sammuu muruudha malee intini miti immoo yoo namni beeku hin beekne jiraateef jechuudha. Raamadaana kana kan bineensa bakka biyya tokko itti hojjettu jechuudha. Hin jaallatu jarri. Hojiin isaas immoo qallaaliidha. Yaani biratti shorbaa waan arge biratti intini sambuusaa geemaatti waan arge biratti yoo faxaayirii kan hojjettan ta'e faxaayirii waan arge biratti jechuudha. Intini gootu jechuudha. Amma intini filfil roomicha muradheen ka'e lubbii nacha shunkurtii muradheen ka'e dajaajii qofa muree bakka intini jedhaa jechuudha. Xabbasaa jechuudha. Inshaallah sinan agarsiisa. Filfil mau መጨረሻ ያኔ ጊዜ ልብሳት filfil ተቆጥዋል ልብሳት ጊዜ ዳንቆ ልብሳት
መጨረሻ ላይ ብትነማ የቱን አካዚ shungkurti dia kamada pun mau pun lebih dia kamada ya kita lebih dia kamada untuk barbare Amma baka romit tinagaitan kanan tumi dati dan kapat anda tu itu era kesa satu nama dari satu pada kita kita itu kira telefonin dan kontak kesini ini enak aja lihat busana aja
amma dishtaan itti naqaa jechuudha. Foonii keessa galaa jechuudha. Kan beektan numa beektu yoo namni hin beekne jiraate raamadaana kana keessa fa'ee hooma arge kana daddana haynataan sadanachuu barbaadu jedhee bakka kan qophaa keessan nyaata hojjetan yoo jiraatan waan akkanaa sitti dabalattu isa jedhanudha kan sinitti agarsiisaaran siniin jedha. Kun garuu hojiin isaa baay'ee nama rakkisu jechuudha. Akkasii inshaallah wantan jechuu barbaadu immoo yaa ijoollee keenya of ta'a dura of jaalladhaa ka'atii nama jaalladhaa siniin jedha. Ofii keessanii ijaaramaa ka'atii ofii keessanii waan tokko waan tokko lafa qabsiifadha ka'atii booda gargaarsa namaatti ni jedha. Gargaarsa namaa jennaan gargaarsi hin gargaarama siniin jedheera. Gargaarsa namni eenyu qabaatee namatti hin jabaatu. Amma dibni kan biizaa bicuus irra keessa akka inni ni jedhu bareetti ol qabudha. Irra keessa naqa jechuudha. Akka inni waliin qabudha. Yoo dhiiftanis rakkoo hin qabu jechuudha. Akka inni gadi jedheen tinichuun irra keessa naqee ka'e jechuudha. Galiin hin jenneedha. Nah akkasii furuunii keessa galcheera. Halaas gizeen bilchaate walitti deebinaan siniin jedha. Wantan siniin jechuu barbaade ofii keessanii jechuudha. Majammaraa ofii kan keessanii karoora biyyaa baatan jechuudha. Guuttadhaa rabbiin siniif haa guutu. Maaliif jennaan ofii keessanii dhaabbattanii bakka waan hundayyuu jechuudha. Rabbiin sinii guutennaan waan tokko banattanii jammartanii yoo jettan jechuudha. Ofii lafa qabdanii bakka ofii keessanii sakkantanii jettan jechuudha. Inshaallah booda nama gargaaruu nama rakkataas maalis gargaaruu hin dandahama jechuudha. Majammaraa ofii keenya of ta'uu qabnaa siin jedha. Zimmi jennee baruma baraan nama gargaaraa biyya namaatti bakka hadha bor innoo siin guutu ila silaa hojiin biyya arabaa hamma inni barakaa qabu rabbumatu beeka. Garan nama harkaa bahu namaa hin galu jechuudha. Gizeeti bakka waa tokko irraan buufadhee jedha akkana walitti qabadhee waan tokko qabsiifadha jetti gara tokkoon utaalee sirkaa ba'aa jechuudha. Nama harkaa ba'aa jechuudha. Kanaafuu majammaraa waan naani ofii keessanii bakka waan tokko qabattanii waan tokko waan bor yooni biyya galee jedhe kan waan hojjedheetanii maatii kootis kan ilmoo qabu ilmoos beetasabuma hunda ittiin bulcha jararra dabarfadhee moo inshaallah yoo rabbiin naa taasisee jedhe miskiina moo ittiin gargaara jettanii majammaraa ofii keessanii jechuu wallaahi wanta kun jechuu baay'ee duddubbatti na hambisa jechuudha. Wallaahi laazim ani jechuun akka namaa kana ijaazaa minaamini warri
ኢጃዛ ምናምን በቃ ሲፈች እንዴሙ የቱ ሆጁማ ካን ኮረት ጥየፈዴ ሀደን ጉተዴ ገለየቱ ማን ሆጂ ኮረት ጥየፈዴ የቹ ሆጀዳ የቹ እና በቃ ጊዜ ቶኮ ገረላፉማን ቶኮ በቃ ያኒ ብየነ ማትስ ያምቢሳ harka duwwaatis nama hambisa jechuudha. Kanaafuu isin rabbiin sin hagaggaaru yaada muraada keessan siniif haguutu majammaraa ofii keessanii ofiitinii jedhaa ka'aatii sanaan booda gargaarsi namaa hin qaqqaba jechuudha. Gargaarsinis immoo jechuudha hamma hojjette qofa baaftee kennuu miti jechuudha. Irraa waan sii ta'u hambifattee bakka jechuudha malee waa tokko ati bakka isuma haddajee kan ji'a damozajee tokko fudhadhee jedhe bakka haddajee darma keenya kan erga yoo jette jechuudha. Akkasitti biyya namaatti haftaan siniin jedha ofii keessanii ofiintinii ta'aa walitti qabadhaa amma biyya namaatti deebi'uun hin barbaachisu deebi'ee ammas yaani ila fayyaa giidoon namaas nama dadhabaa dhufa fayyaa yookaan fayyaa qabaattaa yookaan rabbiin immoo fayyaa nama dhoowwachuun isin mala. Kanaafuu majammaraa keessan ofiif ijaartanii ofiif kan keessanii waan tokko qabattan malee zimmi jettanii birrii keessan olii gadi intini salbaadii bututtuu waan argattes baaftanii intini jedhinaan siniin jedha gorsi kan gofanuma subscribe share like naa godha gidanii deebilchaate walitti deebi. Kanoo siinee tostiin baheera kalaas. Subscribe, share, like, na godha sinin jedha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.